Amame ya umma. Amame ya umma. Amame ya wata. Eenyu makka fa eenyu makka sata. Macam kan eenyu ti mukorfa. Tugan kan eenyu ti mukorfa. Eenyu dapat toppe barbada kabila. Eenyu hakada se walta kala bila. Oko se eenyu ke kadali hindu. Oko le eenyu gotu gamdan chirachiru. Mela fa eenyu la. Cimaan immoo eenyu makkaa keenya keessa imaluu hin dandeenyu. Anaanona dhiba dubbiin dachee kanaa tokko carii dhuga dheebuutu waada'anaa. Qaama koona xuuxee utuun dhuguu booruu ofii foon nyaatanii anaan lafee sooru. Du'uu koora jedhee utuun dhuguu booruu. Lakula tumbo ini mangonggoru. Amas bina mura kaya nugulata. Mode butin dunan decheng kunna nyata. Nama meka lata kan ne butin due. Cari utu barbadu kan umrin sa gue. Parpata keramu de bulan indune. Lumni Petrosis pana sahin pune. Tokko lama miti nama duramne akkasitti jirra. Mogoleeti camne. Kanaafuu sin dhugu yaa booruu nagaatti. Darbadheen si gataa harka halagaatti. Eeyyee dhangala'iin gadi bu'inarraa. Ergahanan baasne dheebuu koofii dharraa sin barbaadu anoo murteesseera gongaa. Du'as ta'u yoo jireenyaa Naabintaatu wabii keenyaa sin dhabamsiisa malkaa koorraa yammii dheebote carii soorraa carii taata jedhee si eeguun koo abdii keetiin an deeguun koo ittuu caalee booruu taatee dhukkuba aaraan natti baatee sin barbaadu. Si dhugee dhukkubaan faalamuu koo irraa sin barbaadu booruu adda bayinarraa. Nyaadhee dhuguuf jedhee kanan dhugu dhabee amineen na bu'ee mogoleen na cabee yaadamee qahiree qalbiitii rarra'ee kan dheebuna baasu taliila dharra'ee ija koo facaasee burqituu barbaadee qaama koo tamsaasee kufee ciisee haadee garaacha na gubee jiruun natti cimee namummaa koo ubee abdiin koo dhidhimee witti fadhee ka'ee rakkinuma keessaa kan daandii natti mu argadhee geggeessaa mogolee koo laafe jabeessee hidhadhee isa daandii beeku geggeessaa fudhadhee imala jalqabee utuu baay'een turin dheebuu koo dharraa koo utuu anaan furin walakkaa daandiitti na duraa miliqee ammas yaalammii koo imimmaan na dhiqee واقفوا
واقع كوما كمالو ستنيا أتي أنا بوري ديبو بركوكيا إمم مامفولكو كان نافو بدو شرينا فو باسي كيسكو أنقو بدو كاي جلبي بدو كاي مولا بدو لكنا كيسكو سمتي دبدو فول ما تنافتاتا يواقع كموتي مو ديبو وادا مونكولي هيريكوتي gurraacha garaa garba burqaa walaabu furmaata anaaf ta'e ati hongeen areebu erga anaaf taate meenaaf ta'e falaa moo hangam jiraadhu hani deebuu jalaa qaamni koo goggogee mataadhaan gamiilaa nagubee diimatee akkeele sibiilaa furmaata anaaf ta'e leemmoo garaa taliilaa amanun danda'u wanta kana kallola ukuni chore mo galana maltu mo borese maltu akkas rasa ittuma sikee mo afachu addan baasa malif malka jari boruna naguddu ana afkam lattani ofisa kam uddu adara sillase irrakasa qore galanon daga malif godu chore nan dorki na lakki malif na dorkitu mo ani duwe nan duwa ko qorkitu gamannis adugu kan barbadu cari mo isin ofikto da komon ke santari na daga alam mina birmadda biya duera kachura utunjiruniya komo ko shoga bagana duftan kotana rabana malkanati chuftan kanam fe dukana talilli kullu kanam fe dukana talilli kullu dina ko tikuma kana tikuma kanam furame kalila kon argadde qaama ko hundumaa rakkin qaama ko hundumaa kalila ko hunadde helaanis dhugeera isinis kottaa dhugaa kalila keenyaanis arganneerra sugaa diinatti kan ta'ee lammii ifti ife kalilatti dhugnaan nyaanni yuunu dine qilleensa nagaatu lageen keenyaaf bu'e burqaan lammii yaanaan kan goomattu bu'e anis dhugeen bahe dheebuudhaaf hidharraa rakkoo koof dhibee koo isa bara jaarraa okolee gogetuu aannan saa qabaate okkotee gogetuu taliilaan guutame warii dheebotetu dhugee dheebuu bahe margi laliseetu magariisa ta'e nagaan lammiif bu'e nagaan hunda caalu
kan fuullee irraa namatti calalu taliila qulqulluu ammas kan barbaadan taliila qulqulluu malkaa keessaa hundeetiin cimaatii hundeerraa wal jabeessaa bitamuu dhiisaatii tokkummaan dhaabbadhaa aangootiin dhiisaatii dhugaadhaaf jiraadhaa ilaamee lammii koo ilaamee yahaantee gammachuun hin jiru dhiiga kee waraantee taliilli dhugaadha dhugaa ilma waaqaa kan dhugaa qabu immoo fuula isaa dhaqaa booruun immoo soba xonqaayiidhaaf machii si wal galmi isaanii ibidda dhahachii malkaan mana isaati iddoo itti boqonnu foonii fi dhiiga isaa iddoo nuyi fudhannu